ዩናይትድ ስቴትስ ለብሲ የሮም ሙደማ ሞቱማን ኢትዮጵያ ለፍቴ ጨንሽቴ ኸሞር ምትተሁ በይስት ሞቱማን ሱዳን በቀጥቶ ተወርሞ ሰበቦ ተገረገራቲን አደም ስቴ ሄዶ ጨምስቴ ኢትፎፎረቲ አርከም አከም ጀርተን ዳውቶ ተኸኛ ኸበጀሞ ፊ ጃለተሞ ኦርሚያ ሚዳን ቸርክራዱ ሲንብቀምና ኦደራቲ ወጅነን ፋይዛይላሲ ቱርቲን ተሰን ወጅን ሃተሲንንጀን ጎድነ ባሊያና ሰዌናቲ ጅራቶኒ ገንቶተ ቅልሳፊ ሀጣዊራ ወረራሁምና አዳናኖ ሶማሌቲን ቡቃን በላፊ ሆንገዳን ገሞጂ ኸሰቲ ድረር ማጅራጃን ሎልቶኒ ኹነን በካ ማጅራኒትስ ኡኻሰረቲ በኑዳን ሐዋሰ ተስገቢ ዶርኮታ አካጅነሲ መመ ኡስማን ባዩ ደበለታ ኸነገተንስኒ ደስ ጎድነ ባሊያና ሰዌናቲ ጅራቶኒ ወረራ ፖሊሶት አዳናኖ ሶማሌቲን ቀፊ ቀበኛሳኒ ራቡቃን ረኮ ጀብዱ ኸሰጅራ ጅረን ወራነ ኑራቲ ባነመጀላ በቀነ ገሞጂ ከሰቲ በላፊ ሆንገን ደረማጅ ረካን ጀዳንጅራቶን ኩነን በካማ ቁበነ ጅሩቲ ሲዳቶን ሶማሌ ጉያራ ዱካሰ ኑራቲ ባኑን ተዝገብኒ ዶዋቲ ንጅሩ ጀቹን ዱበተኒሩ ኤርጋቄ ሳኒ ራቡቆን አቹማና ሰዌና ገንደ ጎሎሌ ጅረሙ ገሞጂ ከሰ ቁበተኒቲ ገርጋሴ ሳኒ ጎዳሚ አከን ጅሬፊ ኛታፊ ቢሻን ዱጋቲ ለደባኒ ጋጋምኒ ጉዳን ኢሳኒ ረጋሃ አከ ጅሩ ቡቃቶኒ ኩኒን ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ቲመኒሩ ጅራቶኒ ቡቃን ኩኒን ገንዶታ ከበሰቃ ሐራባዮ ቴቾ ሐሬ ሐራያላ ቆቃ ቡሪ ጉራ ያላፊ ገርበጄ ደላራ ከኔን ቡቂፈማን አከታን አሲንዱረ ገባሱን ከነካ ያደተሞዳ አከ ጅራቶኒ ኩኒን ጀደኒቲ ራያን ኢተሰብያ ወያኔ ካናናው ሰንቁበቴ ጅሩ ወረራ ካና ኡማታ ራቲ ሱዲሴ አዝዴቤት ሐዋሳ ነጋ ዶርሳ ጅራጄቹን ኮሚ ቀበንዱ በተኒሩ ሰላሃድራኑ ኳስ ኢታንቲ ቡሪራኑ ኳስ ኢታንቲ ክሊሳራኑ ኳስ አም ተርፋራኑ ኳስ ጄደላራኑ ኳስ ዳምብራኑ ኳስ ባኪራኑ ኳስ አም ቆቃ ጉራራኑ ኳስ ላፍቲቴ ነላፋሳን አባኬ ነጀሴ ቢያኬ ነጀሴ ጃርሳኬ ነጀሴ ኢልማኬ ነጀሴ አካካዩኬ ነጀሴ አናዩኬ ነጀሴ ንትጅር አም ማጋሬ ጋራጋሊ ባካኑ ቴቴን ካዲና ዲና ጫኑ ማካልካን ካቲን ዴንገድ ጀቴቸን ጉሮኬቸን ዳጌታንሳ ካኢልሚኬ ነፋና ፋና ኩኖ ሆሪኬ ነራዴም ጀናን ኢልማኬ ነናማ ሳዲ ጀል ሀርጫሲሳ ኢኑ ዲና ዲና ጫሉ ኑሮጂ ኢሳይ ፍራ ኤግነ ኦጋቲን ፍራ ኤግነ ካፍራ ኤግኑም በ ቢራምባ ሂዳብሪ ከቆታን ንቀምኑ በከወባ ፈን ንቀምኑ በከወሌ ቡሉ ንቀምኑ ማናን ቀምኑ ወኒ ሲኑ ጋፋታ አጅርታ ታይሲን አርጋ አጅርታን ታና ዱራ ቢሻን ደንገ እንዱበታ ከቦቲ ሲኒ ዱፋጀታን ከደቡ አሲቲ ዱማቲ ጅር አሲቲ ኑራረኒ አምባጋቲ ኑራረኒ ዳንጋኑ ጉራኒ ደላይኑ ጉራን ሱኑ ጉፋኒ ካካሌ ዲአርቲቲ ለማዱፋ ከደንገ ዳርቲቲ ለማዱፋኒ ጀቴናን ጋራ ኮብካንቶ ኮኮንታ ከይነ ካናቲኑ ጉፊ ሆማ ኩሊራኑ ጋፋታኒ ለንጋ ጓኒ ራኑ ቦቺፍታኒ ለንጋ ዳ ኢፊራኑ ኢሳዋን ጋና ማልጋኑ ቲታባታኒ ፊንጋብታኒ ዱጋኒ ታክ ካቆን ራ ካብሻኒ ራ አርጋቱ ቲንጂው ካላፋቴና ዱራንድ ካሉቡቴና ጋራያኑ በክኑ አከሬ ወራበቺ ቦላቲ ማርሴቲ አሲቲኑ ማርሰኒ አሲቲኑ ጋቱ ቲግራ ቡቃቶኒ ኩኔኒት ደበሉን ዳምሶመቶ ሮሞ ቢየኬ ሳፊ ቢዮ ጣላቲ አርጋማን ሁንዳብ ዳማኒን ገሞጂ ከሰቲ ቢሻን ዱጋቲ ፊ ዋኛተኒ ለደቡን ዲቤፊ ገደዶ ሳጥለማኒ አከጅራኒ ኢፍሱን ሐዋስ ኖሮሞ ጋርጋርሳን ኢሳንጭና አከዳበተን ዳምሴሳኒ ደበርሰኒሩ ኦድሞል ፈካቱን አቹማ ጎዲና ባሌ አና ለጋሂዳ ገንደ ፊክ ጀደሙቲ ከነን ቁበተኒ ጅረን ነሞኒ ቀፊ ቀበኝ ሳኒ ራዌራ ራምቡቃን ሰበበ በላቲን ዲቤ ገረገራቲ ሳጥ ለመኒ ሉቡ ነሞታ ደርባ ከጅርቶ ሂማሜራ ገርጋር ሲዋሳን ኡማ ተከናፍ ጎዳማቲን ቱሪ ሁንዳ ወልጋው ደቡን ጋጋ መጀብዱ ከሳ አከጅነኒ ደከንገባፈሚ ሰበበ በላፊ ገርጋር ሳያላ ደቡን ነምኒ ተኮካን መቃኒ ሳ ጀማል መሐሙድ ቦሩ ጀደሙ ሉቡን ሳ ከንደር ቢተታው መዲንከና ኢፍሰኒሩ መጋላ ድርዳቲ ራያን እትሰወያኒ ሐልከን እዳ ደርግጎ ተርሞ ሄዱ ጉረ ሄዱን ጠጋም ዱለ ለገና ገባቲን ወልቀበቴ አሲን ድረሰቦንቶን ለማን ነመ ዲፕሎማ ኦልታን ሐንጋማቲ አከህኒ ከምን መዲን ገባሰን ኡስማን አብዱላጢፍ አከታን ስንፍየስ ራያን እትሰወያኒ ድጉጓ ሰኝ ወሮሞ ተረቲ ራወቱ ባዲያፊ መጋሎቶ ወሮሚያ ሄዱ ከይሰቲ ጭምሴቱ ፈጅራም ሰቦንቶ ተዲባ ሰርና ባይሬ በልፈኒ መጋላ ድሬ ዳዋቲ ቀብሶ ሐቃታ አሲሰን ራያ እትሳ ኸናን ኸን አደም ፈማጅራን ተሁ መዲነ ደይሰን ራያን እትሰብያ ዲባ ሰቦንቶ ተመጋላ ድሬ ዳዋራንገ ዱለገባ ለገና ጎደሜን ወልቀብሲ ሰኸን ጀበይሲ ተሁን በከመም ኢልማን ኦሮሞ ዲቦታ ለካው መነኹንደን ሰበባ ዱለገባ ለገና ቲንቡቶ መኒመነ ሂዳ መብራቲ ደርበተ መንኸይሳ አሜቶኮ ኤገገረጀቡማን አደብቢን ገርገራ ኢረትራ ወተም ቴምቦዳ ገድለኪፈሙን ኢፋም ተውስገሮ ወደርገጎን ኦሮሞ ዲበለማ ኦልተሃን አመለየመነ ሂዳ ገዚራ ኸይሰቲ ደረረማ ጅራቹ ጅራቶኒ ዱበተን ኢባን ጅራቶ ተመጋለቲ ረጋሃ ጅሩ ለብሲ ሮም ደማ ፉሌያስ ኦልኸኡ ኸይሰበይቱ ኒህመኒ አረዳ ዱዋ ተከማልካን ጀብዶቲስ ረኮራ ያይትሳ ኸናን ዱንፈተሙ ሂመን
kun kanaan osoo jiru raayyaan itti sawayyaanii halkan idaa magaalaa Dirree Dhawaa araddaa duwwaa 8 fi gantoota biraa keessaas dargaggoota Oromoo sababa hin beekamneen qaqqabanii gara mana hidhaatti fe'aa buluu maddeen saaxilan. Diin uummata Oromoo kan ta'e addatti namni cimsee akka kana Oromoota irratti raawwataa jiru caasaa nageenya araddaa duwwaa 8 keessa kan jiru komaandar Tashoomaa akka ta'es maddeen OMNitti himan. Dhiibbaan sirna wayyaaneettiin Oromoota magaalaa Dirree Dhawaa irra gahaa jiru hatattamatti dhaabbachuu qaba. Santa hubannaan warraaqsa jabaannaannichatti dhoohu akka danda'u qeerroon akeekachiifti. Guutuu Oromiyaatti simannaan gootota Oromoo mana hidhaa mootummaa wayyaanne irraa hiikamaniif taasifamaa jiru cimee itti fufuurratti argama. Godina Qeellam Wallaggaa aanaan Daallee Waabaraa fi aanaa Gaawwatti qeerroon naannicha gootota mana hidhaa irraa hiikaman shan weellistuu seenaa Salamoon Dabalatee simannaa waan gaggeeffamee fi akka jiru jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetworkiif himan dabalata gabaasa kanaa Muhammad Fantaaleetu dhiyeessa. Oromiyaa aanaalee fi magaalota garaagaraatti simannaan gootota manneen hidhaa mootummaa Itoophiyaa irraa gadi dhiifamaniif taasifamaa jiru haala boonsaa ta'een cimee itti fufuurratti argamamu. Weellistuu seenaa Salamoon kan waggaa tokkoo fi baatii muraasa mana hidhaa maakkalaawwi fi qilinxootti dararamaa turte dabalateem gootota shaniif godina Wallagga Baharraa jalqabee hanga Qeellam Wallaggaatti simannaan ho'aan hawaasa bal'aan geggeeffamaa fi akka ture maddeen OMN timan. Simannaan kunis Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtiirraa jalqabee gootonni hiikaman qeerroo fi qarreen dabaalamanii hanga Wallagga Lixaa magaalaa Gimbiitti haala bareedaadhaan iyyoo milkaa'u qeerroon Qeellam Wallaggaa aanaa Daallee Wabaraa magaalaa Qaaqee Caanqaa fi aanaa Gaawoo Qeebbee immoo gara Wallagga Lixaa magaalaa Gimbiitti maluun gootota mana hidhaa wayyaan irraa qabsoo uummata bal'aatiin hiikaman bifa hawwataansi mataa akka oolan maddeen ibsanii jiru. Hawaasni naannichaattis immoo gootota mana hidhaa irraa hiikaman simachuudhaan gammachuu qaban ibsataa oolanii jiru. Sirni simannaa kunis magaalaa Gimbiirraa ka'uudhaan ammas gara Qeellam Wallaggaatti imala taasisuun gootota mana hidharraa hiikaman kana hawaasa nagaa gaafachiisuu fi injifannoo qeerroo argameef gammachuu walii qooduun kan itti fufu ta'uunis hubatamee jira. Yuunaayitid Isteetsi labsii mootummaan Itoophiyaa labsatee cimsitee hammoon miti ta'uu akeekachiifti. Ejjannoon mootummaa Ameerikaa kun hariiroon yeroo dheeraa sirnichaa waliin qabdu laaffisuuf kan agarsiisuudhaa jaam. Gama biraatiin Itoophiyaan bulchiinsa humna waraanaa jalatti kufaa jirti kan jiran xiinxaltoonni kun akka dhugoomuuf qaamni kamuu hayyamuu akka hin qabnes gaafataniiti jiran. Yihuun engedammoo akka itti aansisan dhiyeessu. Sirni abbaa irree Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa baatee ja'aaf turu labsachuun biyyatti bulchiinsa koomaandi poostii humna waraanaan hoogganamu jalatti bulchuuf murteeffachuunsaa battala dhagaame irraa eegalee biyya keessaa fi alaa morminii jabaan irratti dhagaamaa jiraachuun beekameera. Qaamolee adda durummaan labsii yeroo muddamaa sirni abbaa irree biyyatti labsate kana morman keessaa immoo imbasiin Yuunaayitid Isteetsi Finfinneetti argamu isa tokko. Imbasiin Yuunaayitid Isteetsi dhimmicha ilaalchisuun ibsa kaleessaa baaseen rakkoolee biyyattii mudatan furuuf labsii yeroo muddamaa labsuun furmaatan ta'uu jedhe. Rakkoon biyyattii keessatti mul'atu nuunis nu yaaddessa. Rakkoolee mudatan furuuf garuu walabummaa lammiilee dhugoomsu malee walabummaa lammiilee mulqachuun falamiti jedheera ibsi imbaasichaa. Labsichi mirgoota bu'uuraa kanneen akka mirga walitti qabamuu fi yaada ofii bilisaan ibsachuu lammiilee kan ugguru ta'us eeruun tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa fudhate cimsee kan mormu ta'uu ibseera. Rakkoolee biyyattii mudataniif uggura osoo hin taane marii fi adeemsa siyaasaa hunda galeessa qaama mara hirmaachisetu furmaata ta'aa jedhe. Labsiin kun hidhamtoota siyaasaa hidhaasii gadi lakkisuu dabalate tarkaanfilee dirree siyaasaa biyyattii bal'isuuf dhiyeenyaa fudhatamuu eegalan gatii kan dhabsiisu ta'uus ibseera. Mootummaan Itoophiyaa tarkaanfii fudhate kana irra deebiin akka ilaalu rakkoo biyyattii maqsuufis marii fi adeemsa siyaasaa dirree dimokiraasii bal'isuu irratti akka xiyyeeffatuuf hubachiiseera. Ibsi imbaasichaa kun kan yeroo kamiyyuu caalaa ejjennoon jabaan kan irratti mul'atudha jedhu xiinxaltoonni. Kunis hariiroon jabaan Yuunaayitid Isteetsi sirna abbaa irree Itoophiyaa faana qabdu daran laaffataa dhufuusaa agarsiisaa jedhan. Kun ta'uun ammoo kufaatii sirnicha ariifachiisuu keessatti qoonni qabaatu salphaa hin ta'u. Ministeerri raayyaa ittisaa Itoophiyaa Siraaj Fageessaa ibsaa sanbata miidiyaaleef kennaniin labsichi baatii ja'aaf kan turu ta'uu barbaachisummaan isaa ilaalamee baatii afuriif dheerachuu kan danda'u ta'us dubbataniiru. Itoophiyaan xumuraa baatii onkoloolessaa bara 2016 irraa eegalee ji'oota 10 labsii yeroo muddamaa jala turuunshees ni yaadatama. Qabiyyee labsii bifa haaraan sirnichi labsate irratti namoonni yaada kennan akka jiranitti labsiin bifa haaraan dhufe kun ammoo kan duraaniirrayyuu ukkaamsaadha jedhu. Hojiirra oolmaa isaa hoogganuun walqabatees naannoleen keessatti qooda akka hin fudhanne taasifameera. Gama biroon qophii labsichaa keessatti qoonni mootummaa naannoo Oromiyaa ifatti mul'achuu dhabuun dhimma gaaffii uumee darbedha. Labsichi guutummaan guutuutti olaantummaa waraanaa fi tika biyyattiin akka hoogganamu taasifamuun ammoo biyyattiin bulchiinsa humna waraanaa jalatti kufaa jirti sodaa jedhu hordofsiisa. Ministeerri muummee Hayilemaariyaam Dassaaleny aangoo irraa ka'uun walqabatee
qaamni biyyattii keessatti jijjiirama qabatamaa dhugoomsuu danda'u bakkichaaf osoo abdatamu aangoon olaanaan bulchiinsa biyyattii kun hoogganoota waraanaa sirnichaan dhuunfatamuu danda'a sodaan jedhu qaamolee garaagaraarra dhaga'amaa jira. Kun taanaan ammoo bulchiinsa sirna baahirree kan biraa kallattiin humna waraanaan hoogganamutu Itoophiyaa keessatti dhugoomuu danda'a yaanni jedhus bal'inaan ka'uurratti argama. Itoophiyaatti ambaasaaddara Yuunaayitid Isteets kan turan Heermaan Koheen dhimma kana ilaalchisuun yaada kennaniin Itoophiyaa keessatti osoo yaa'in hunda galeessi qaama mara hirmaachisee gama furmaataatti fidu eegamu bulchiinsi abbaa hirree humna waraanaan hoogganamu kan biyyoota giddu gala bahaa biratti mul'atu dhugoomuu danda'a sodaa jedhuun qabaa jedhu. Kun ammoo biyyattiif kufaatii guddaadha. Mootummaan Ameerikaa Itoophiyaa keessatti bulchiinsi abbaa hirree kan biraan humna waraanaan hoogganamu akka dhugoomuuf hayyamuu hin qabuun yaada Heermaan Koheeni. Labsiin yeroo muddamaa mana maree ministerootaatiin labsamuun isaa himame kun guyyoota 15 booda mana maree bakka buutota uummataatiif dhiyaata jedhamee eegama. Labsiin kun dhiibbaan inni biyyattii irrattis ta'e hawaasa irratti qabaatu hubatame. Mana marichaan kufaa taasifamuu qabaan yaada qaamolee hawaasaa garaagaraarraa bal'inaan dhagahamaa jirudha. Labsichi rakkoo jiruuf furmaata miti. Qabsoon hawaasaas labsii kanaan hin danqamuun ammoo yaada dura ta'aa itti aanaa paartii koongirasii federaalistii Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaati. Mootummaan Suudaan baqattoota Oromoo sababoota garaagaraatiin adamsee hidhuu cimee itti fufuurratti argama. Baqattoonni Oromoo Suudaan jiraatan humna poolisaatiin mana hidhaatti guuramanii dararamaa akka jiran OMN himanii dabalata gabaasa kanaa Muhammad Fantaalleetu dhiyeessa. Lammiilee Oromootis ta'ee lammiileen biyyoota biroo hireen baqattummaa mudatte akkuma gara biyyoota biroo baqatan gara biyyattii ollaa Itoophiyaa taate Suudaan baqachuun magaalota gurguddoo biyyattii Kaartuum. Atbaraa fi magaalota garaagaraa keessa jiraatu. Haa ta'u malee Sudaan keessa baqattoonni tasgabbiin jiraachuu erga dhabanii waggoonni lakkaa'amuu jalqabanii jiru. Keessumattuu sababa mootummaa gabroomsaa wayyaanii kan amma raafama siyaasatiin reeqqisaa jiruutiin lammiileen Oromoo dachii yoota dhaloota isaanii Oromiyaa gadi dhiisanii gara Sudaanitti baqatan yeroo yerootti rakkoo akkaan jabduu mudachuun haala yaaddessaa keessatti argamu. Sababa waraqaa eenyummaa eeyyama biyyattii keessa jiraachuutiin walqabateen rakkoowwan baqattoota Oromoo Sudaan jiraatan irra gahaa ture bifa irra deddeebitiin gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Haa ta'u garuu baqattoonni ammas daranuu rakkoon itti hammaatu himachuu malee furmaanni waaraan akka hin jirre ibsatu. Gurraan dhala 16 bara 2018 mootummaan biyyattii poolisa magaalaa Kaartuum keessa bobbaasuun baqattoota Oromoo hedduu fi saboota birootis mana hidhatti guuruun hiraarsaa akka jiru baqattoonni Oromiyaa miidiyaa niitoorkitti himan. Rakkoon sababni namaan galuu waan badnaachuuf fakkaate biyyee baay'ee waa'ee hojjetaa kana walii qabsiisanii kan waan adda addaa hin jiru wanti ijoolleen baatii amma loori bahee jiru hanga ammaatti. Warri qabamillee sababa kanaaf kan jiran nama lamaan jiru ijoollee baay'ee qabame garuu deegaan dhamasiinaa dhaabbatanii yoo galammaalma hidhatanii akkas yoo deega ijoollee beekuu keessaa deessee gala akkas naamina qabaa turan. Yoo nama isaaniitti qabana poolisaa akkas mijeessanii waan itti muran muranii baran yoo ta'in baay'ee yoo ba'uu baate teessisuudha maal dabarsuudha gara arganitti maa ol waa seerri jiraa wayii jira. Gara biyyaatti hin galchin gara biyyaatti akka filaa galchin argine. Garuu ammaaf asuma keessatti qabanii 1,700 akkasirraa qaxxaanii gallakkisaa jiran. Akka yaadaa baqattootatti namoonni konkolaataatti fe'amanii mana hidhaa geeffaman mana hidhaarraa hiikamuuf immoo mallaqa biyya Sudaanii 1,700 kaffala. Kaffaltiin waraqaa eeyyama biyyattii keessa jiraachuu gara 2,200 ol dabaluuni fi guyyaa guyyatti nama qabanii mallaqaan adabuun saamicha jabaase kan qaama mootummaatiin geggeeffamu ta'utu addeeffame. Kana malees xiyyeeffannoodhaan lammiilee Oromoo barbaadanii bakka hojiirraa qabu yeroo isaan dukkaanaa bitachuu gadi ba'an ukkaamsuu fi reebichaaf dararaa irratti raawwachuun kun durirra garmalee hammaachuu isaa odeeffannoowwan funaannanne ni mul'isu. Waajjirri dhimma baqattootaa UNHCR guddichi magaalaa Kaartuumitti argamu rakkoo baqattootaa kanaaf dirmannaa taasiseen qabu. Baqattoonni Oromoo Sudaan keessa jiraatan rakkootti hammaachaa dhufe kanarraa baraaramuuf gara mooraa baqattoota baha biyyattiitti argamu shagaraaf dhaqanii galmaa'u akka qabanis sabboontonni Oromoo yaadachiisan. Walumaa galatti uummanni Oromoo rakkoo akkaan jabduu nuti baqattoonni Oromoo Sudaanitti argamnu guyyaa guyyaan keessummeessaa jirruuf falli keenya maaliin gaaffii lammiilee Oromoo Sudaanitti dararaa mootummaa biyyattiitiin hiraarfamaa jiraniiti. Hawaasni Oromoo biyya Afrikaa kibbaa magaalaa Johaanisbargi jiraatan walitti dhufuudhaan hiikamuu hidhamtoota Oromoof gammachuu isaanii ibsuu irratti argaman. Lammiileen Oromoo Afrikaa kibbaa magaalaa Johaanisbargi naannoo magaalaa Mayiffee jedhamtu jiraatan heddumminaan walitti dhufuudhaan bifa adda ta'een bakka jiranitti hidhamtoota Oromootiif simannaa gammachuu taasisaniiti jiranii jaame dabalata gabaasa kanaa Badir Yuusuftu dhiyeessa.
hawaasni Oromoo Afrikaa kibbaa heddumminaan walitti dhufuun hiikamuu hidhamtoota Oromoof gammachuu isaanii ibsan. Lammiileen Oromoo Afrikaa kibbaa magaalaa guddoo biyyattii Johannesburg naannoo Maayiffee jedhamtu jiraatan walitti dhufuun hidhamtoota Oromoo Shiraa Lagaatiin hidhamanii dararamaa turanii fi mormii ummataan hiikamaniif bakka jiranitti simannaa gammachuu godhaniif jiru. Sabboontonni Oromoo Afrikaa kibbaa sirna seena qabeessa kanarraa qooda fudhatan dhaamsa garagaraa tokkummaa Oromoo cimsanii fi adeemsa qabsoo bilisummaa Oromoo akeekan garagaraa dabarfatanii jiru. Sagantaan kun akka qophaa'uu fi milkaa'uuf sabboonaa Oromoo fi abbaa qabeenyaa Oromoo Mucee Ahmad Mucee shoora guddaa taphatu isaanis odeessinu ga'ee fagoodha. Haaluma kanaan re'oota hedduu fi tiishartiilee garagaraa 50 ol arjoomuun sagantaan kun bifa addaa ta'een akka miidhagu taasisan obbo Mucee Ahmad. Suuraalee hidhamtoota Oromoo kanneen akka obbo Baqqalee Garbaa, obbo Dajanee Xaafaa, obbo Gurmeessaa Ayyaanuu fi obbo Addisuu Bullaallaa guddisanii hojjetuun maxxansanii kabajaa fi deeggarsa isaaniif qabanis mul'isan lammiileen Oromoo Afrikaa kibbaa magaalaa guddoo biyyattii Johannesburgitti argaman kanneen sirna seena qabeessa kanarratti artistoonni Oromoo sirboottan isaanii yeroo ammaa uummata keessatti akkaan jaalatamu kanneen akka Caalaa Bultumee fi Jaafar Yuusuf argamuun miira yaada uummataa funaanuu fi uummatas mirqaansaa akka turan gabaafamee jira. Egaa akkuma guyyaarraa daawwachaa turtan uummanni Oromoo Afrikaa kibbaa amma waliin dabalatee gammachuu ibsachaa ture. Gammachuun kun immoo kan dhufe dhiiga ilmaan Oromootiin malee tooftaa diinni nuu baasee yookaan immoo dhiibbaa uummanni Oromoo gaggeessan malee diinni keenya nuuf ileetu kan isaan hidhamtoota siyaasaa kana kan mana hidhaati gadhiise jechuudha. Kanaaf yaadnin ani qabu jiraate gama artiitiis irratti hojjechaa jirra. Karaa hundaanuu haga sabni keenya bifuutti wanti nuti ciifnu hin jiru jechuun barbaada. Duraan dursee gammachuu kiyya ibsachuun dura qeerroo biyya keessaa akkasumas uummata Oromoo biyya keessaa aarsaa kaffalanii hayyoota keenyaa, artistoota keenyaa, uummata Oromoo qaqqaalii mana hidhaati baasan galateeffachuu barbaada. Garuu warreen mana hidhaa keessatti hafaniifis ni gaddina. Akkasumas qeerroo lubbuu isaatti dhabee, qaama isaa itti dhabee, qaamaa hir'atee uummata Oromoo qaqqaalii kana mana hidhaatiin nu baase immoo gadduun dirqama ta'a. Kanaafuu baga gammanne jenna. Qabsoon keenya talaa bakkuu miti ammallee ilmaan Oromoodhaa kun soddomaa ol ta'ee takka takkaan ta'uu jimmaan ta'uu gabbaasuudhaaf har'as boros duubatti hin jennu qabsoon keenya itti dhufti ammoo uummata Oromootiin baa gammaddanii. Qaamonni hawaasa Oromoo Afrikaa kibbaa sirna simannaa hidhamtoota Oromoof taasifame kanarratti hirmaatan hedduunis dhaamsa gammachuu miiraan guutame bifa adda addaatiin dabarfatan. Dhumarratti sirna affeerraa qindeeffatan gammachuun sooratanii nagayaaf gammachuun adda galan hawaasni Oromoo Afrikaa kibbatti argaman. Kana malees abbootiin amantaa walitti dhufuun hiikamuu hidhamtoota Oromoof gammachuu isaanii bifa addaa ta'een ibsatanii jiru. Hidhaa fi ajjechan uummata Oromorra gahaa jiru arraa miti kan eegale kan jedhan namoonni yaada laatan kana dhaabsisuuf ammoo uummanni Oromoo irree isaa cimsate falmaa haqaa mirga abbaa biyyummaa isaa dhugoonfatuuf itti seenee jiru daran finiinsuu akka qabus dhaamsa garagaraa dabarsan. Daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya dhimma kanarratti gabaasaa bal'aa qindeessine sagantaa keenya gara fuula duraa keessatti kan dhiheessinu ta'uu garanuma isin beeksifna. Tole egaa daawwattoota keenya kabajamoo oduun irraa qabnu kanuma fakkaata. Gama ogummaa teekniikaatiin Abdii Jamaal ture qophiilee OMN tannaaf toliin turtii gaarii.